Ashamaar kafuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan Kiristoos biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun oduu sa'aatii kanaa kan mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo gama televezyiinii OTC Afaan Oromootiin isiniif daddarbaa jirudha. Oduuwwan waliin Anlaayika Wongeel Zeenaawii Xibab Aayiluu Ayyalaa qophiin godha. Amma qophii kee xumuraatti nu waliin tura. Hangafoota oduu. Magaala guddattii Barniinitti mariin gaggeeffamaa jira jedhame. Malaaka Miret Abbaan Gabra Egzaabiheer hojii gaggeessaa ta'uun muudaman. Mana lallaba Walloo Kaabaatti namoota hongeedhaan miidhaan irra ga'eef deeggarsi namummaa godhame. Mana lallaba Arsii Lixaattis namoota balaan konkolaataan irra ga'uudhaan lubbuun isaanii darbee fi deeggarsi namummaa akka godhamu manni lallaba Arsii Lixaa beeksise. Manneen Kiristaana Orientaalii fi Wongeelaawiyaan jedhamuun walitti dhufeenya jaraa cimsuudhaa fi mata duree jedhuun biyyoota Jarman magaalaa Barniinitti mariin gaggeeffamaa jira jedhame. Marii kana irrattis manneen Kiristaana obboloowwan jedhamanii beekaman hunda irraa abbootiin kan argaman haala ta'uu eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanootiin bakka bu'uudhaan bakka sana irratti akka argaman eeyyamni kan kennamee fi eebbifamuu Abuna Duunaasiyoos Phaaphaasii manneen lallaba Jarmanii fi naannawaa isheetii jedhame. Yaa'iin kun dhimmoota waloowwan irratti bal'inaan mari'achuu fi gara fuulduraatti immoo tokkummaa fi akkasumas immoo jaalalaan nageenya cimsuudhaan akkamitti itti fufuu qabna kan jedhu irratti mari'anna ala jedhanii eebbifamummaan fi qulqullummaan isaanii Abuna Baasiliyoos Maaraatoomaa Maatiyoos sadaffaa dubbatanii. Mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa nuffii tokko malee baroota dheeraadhaaf tajaajilaa kan turan Malaaka Miret Qomoos Abbaa Gabra Egzaabiheer hojii gaggeessaa kutaa magaala Lammii Kuraa ta'uudhaan muudamuun isaanii beekameera jedhame. Muudama kanas kan kenne Siinodoosii dhaabbataa ta'uunsaa beekamuun danda'ameera. Mana lallaba Arsii Lixaatti namoota balaa konkolaataatiin boqotanii fi dhiibbaan irra ga'ee yaalamaa jiranii fi deeggarsi namummaa akka godhamu manni lallaba Arsii Lixaa ajaja dabarseetii jira akka itti aanutti dhiyaata. Mana lallaba Arsii Lixaa ayyaana Abuna Gabra Manfas Qidduus mana Kiristaana Dabra Salaam Zigittii Abbaa Gabra Manfas Qidduusitti kabajanii gara qe'ee isaaniitti namoota imalaa jiranii balaan konkolaataa irra ga'uudhaan kan du'anii fi kan miidhaman irratti deeggarsi maallaqa gochuu fi namoota miidhaman immoo deeggaranii lubbuu isaanii hambisuun akka danda'amu murtee adda addaa murteessuunsaa beeksiseera. Amantoonni magaala Shashamannee fi magaalota ollaa irraa dhufanii ayyaana kana kan kabajaa turanii ayyaana kana kabajanii gara mana isaaniitti ala deebi'an Guraandhala 6 bara 2017 konkolaataa waaqeffattoota Afuurawaa Fehee zoonii Walaayittaa bakka addaa Baddeessa jedhamee waamamutti garagaluun namoonni 13 ol du'uun isaanii akkasumas immoo miidhaan cimaan kan irra qaqqabe ragaan kantiibaa magaala Shashamannee irra arganne ni mul'isa. Waajirri kantiibaa magaala Shashamannee lubbuu namoota darbee fi miidhaman gadda amantootaa fi maatii mara irra ga'ee gadda guddaa itti dhaga'ames ibsateera. Haaluma kanaan itti dabaluunis namoonni 13 du'anii kan boqotan ala ta'uu haala kabaja isaanii fi maluun akka seera mana kiristaanaatti kadhannaan sirna fitaatii fi awwaalchi haala sirna mana kiristaanaa manneen awwaalcha 4 magaala Shashamannee keessatti argaman keessatti raawwatamee jira. Sirna gaggeessaa kana irrattis hooggantoonni mana lallabichaa, bulchitoonni kawaalaa, faarfattoonni dilbataa, bakka buutonni waldaalee garaagaraa fi qondaaltonni mootummaa olaanoo maatii fi hiriyoonni namoota du'anii akkasumas namoonni gadda kana qooddatan hundi irratti argamaniiru jechuun ibseera.
namoota dhiibbaa guddaan irra ga'ee namoota 19 ala ta'an hospitaala Kiristaana Sooddoo Walaayittaa kutaa yaala cimaa keessatti dhukkubsattoonni miidhaan cimaan irra ga'ee yaala fayyaa argachaa akka jiranis himaniiru. Manni lallabichaas walga'ii atattamaa waamuun akkasumas bulchitoota kawaalaa barsiisota mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo tajaajiltoota wangeelaa faarfattoota dilbataa bakka buutota waldaalee garaagaraa fi bakka buutota dhaabbilee amantaa fi qaamolee adda addaa akkasumas maatii miidhamtootaa waliin marii guddaa kan gaggeesse ala ta'uu miidhamtoota gargaaruuf qooda fudhattoota hunda hammatee murtee waloo dabarseetii jira. Murteewwan kana keessatti tokkoffaa namoota 13 du'aniif kadhannaa akka godhamuu fi tartiiba mana kiristaana qulqulleettii keessatti tajaajilli kennamu akka gaggeeffamuuf dabarseetii jira. Ni lammaffaa hojjettoonni mana amantaa hundi miindaa isaanii guutuu ji'a tokko dabalatee galii keessoo mana amantaa irraa immoo birrii miliyoona tokko namoota miidhamaniif akka arjoomu ala jedhu ajaja dabarseetii jira. Inni sadaffaan hojjettoonni mana kiristaanaa aanaa irra jiran miindaa ji'a tokko akka gadi lakkisanis immoo ajaja dabarseera. Afraffaan hojjettoonni mana lallabichaa jalatti argaman bulchitoonni kawaalaa dhaabbileen manneen amantaa fi mana lubummaa jala jiran hundi isaanii miindaa ji'a tokko dabarsuudhaan namoota kufan akka kaasanii fi namoota mana yaalaa keessa jiran yaalsisuun gara qe'ee isaanii fi fayyaa guutuu isaaniitti akka deebi'an ala jedhus dabarseera. Inni shanaffaan ibsa kanaan bulchitoonni kawaalaa fi manneen kiristaanaa akka dhaabbataatti gargaaruuf murteessuu isaas beeksiseera. Kana malees waajirri kantiibaa bulchiinsa Shashamannee namoota mana qe'ee fi mana kiristaanaa irra jiraatan mana jireenyaa akka kennus waadaa seenee jira. Kana malees waajirri kantiibaa bulchiinsa Shashamannee namoota mana isaanii irraa buqqa'anii fi akkasumas immoo boqatan maatii isaaniitiif mana jireenyaa akka kennu waadaa galeetii jira. Akka yaada manni lallabicha waajira kantiibaa magaalichaaf dhiyeessetti hojjettoonni waajira kantiibaas akkaataa manni marichaa murteesseen deeggarsa maallaqaa ni taasisa jechuun kantiibaan magaalichaa obbo Adaanee Taklagii-Orgisis dubbataniiru. Miseensonni mana maree bulchiinsa mana lallabaa hooggantoonni kutaa tokkoon isaanii mana lubummaa bulchitoonni kawaalaa faarfattoonni dilbataa bakka buutonni waldaalee garaagaraas dhimma kana irratti eefilameen tokkummaan jaalalaa fi akkasumas immoo mariidhaan akka godhan bor mana keenyatti galuu danda'a. Kanaafuu deeggarsa gochuu qabna ala jedhan immoo tokkummaa isaanii ibsaniiru ala jedhu manni lallabaa Arsii Lixaa beeksiseetii jira. Mana lallaba Walloo Kaabaa aanaa Bugnaatti namoota dhiibbaa balaa ongeen irra ga'ee fi deeggarsi namummaa akka godhamee beekamuun danda'ameera. Qarshii miliyoona 5 fi 300,000 olitti tilmaamamuu kan danda'u midhaan qulqulluu nyaataaf oolu deeggarsi kan godhame ala ta'u eebbifamoon Abuna Ermiyaas Phaaphaasiin mana lallaba Walloo Kaabaa achitti argamuudhaan namoota deeggarsa godhanis galateeffachuudhaan akkasumas immoo sagalee mana lallaba keenyaa fi waamicha keenya dhageessanii lubbuu hambisuudhaaf warri tattaafataa turtanii olmaan keessan guddaadha. Waaqayyoonis olmaa keessan isiniif kaffala. Lubbuu namaa hambisuun wanta guddaadha ala jedhanis ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Oduun torbee kana saahatii kanaaf qabannee isiniif dhiyaannee asirratti xumurreetii jirra. Qophiiwwan televezyiinii EOTC Afaan Oromoo itti fufuu nagaan tura.